عليكم ورحمة الله وبركاته. جالسة كيار عارفة bakka bashannanaa wajjin dhufee ammallee naan dubbachuu didaa jira. Erganii nan deema biyya arabaatti hin deebi'a jedhee araba kiyyaajin dubbachuutti ka'e baay'ee natti mufate. Ani yookiin inni jaallataaf hin isaa ilaaluuf isa madaaluuf hin haasa'in ta'a yookiin nan deeman ta'a waan adda baafate takka hin qabu inni gaammaatti yookiin isuma madaaluuf hin haasaara ta'a. Garuu inni natti haasa'uu didee miisaa nyaachuu didee kun akkuma kanatti nyaara guree taa'aa jira. Akaayillee boqqolloo isheetii bitee akaayee jechuudha. Shaayee osoo nugin ooluun jaallatu kunoo shaayee feermuuzii tokko danfisee isaaf jedhee bakka kana wajjin dhufne jechuudha. Bakka aadaa gatumiira sana keessaa ba'uudhe mukti nyaadhu ba'alla nyaadhu konaajji nyaadhu boqqolloo lammata nan deeman jedhu ko maal beektaa amma dhugaa ta'uu danda'a soba ta'uu danda'a yookiin se madaaluuf hin haasa'u ta'uu danda'a beektee. Irri baay'ee yeroo namni biyya arabaan naga jedhu hin gammada si galee deebii namaan jedha. Achi dhaqee na fuudhi namaan jedha. Ani si madaaluuf hin haasa'e እና boqqolloo qofaa nyaadhu bakka. Ekkoo manatti haaraa ooltee asitti saaruu hin qabdu asitti dagattee galuu qabda. Eegalee mukti. Sagaleen kee immoo akkasitti dhaga'amaa hin jiru maaliif sila miira aariin dubbatte amma immoo aarii isa ajaa'ibaa keessa waan jirtu YouTube irratti sagaleen kee dhaga'amu xiqqoo ol kaasee nyaadhu garuu wallaahi boqqolloo si jalaa fixuuf hin ta'a. Furaadhu ka bakka asii kennaan jira. Aara keessaa bahi malee. Maal atikkoo? Aanikkoo? Yookiin nan kijibe taama akka kanatti harta qoy. Kijibni sagalee hin qabne maarame. Jechuun maati ani yoo nan dhufa jedhee sagalee qabeeyyuu jaarsa koo na dhowwe jedhee haqee sagalee biraa bakka buusuu nan danda'a. Sagalee qabuun kiyya akka waan dhuguma dhaqaa jiru sitti fakkaatee takka eega sila natti haasa'uu didaa oolti. Qabi saayinsii buusa. Nyaadhu ishee ba'alla. Innaa aarri silan darbinee reema. Foon deemutti. Jechuun gaatama akka hin deemu naaf eeyyamtaa? Yoo achi dhaqee si fuudha jennaanis diddee. Jireenyi Itoophiyaa amma yeroo hin taa'e ilaalu cimaa natti fakkaata innaan hin jedhe si galee si dhiisee yookiin sirraa adda bahee deemu jaalladhee miti. Yoo fedhii kee ta'e tarii achi dhaqina waamifaa jettaalaa jedhee si madaaluuf haasa'ee garuu ani amma na biyya arabaa jibbitaa kee hin beekne wallaahi. Maaliif fedhan qabdu laa? Namni baay'een birrii barbaada si galee jaalala caalii namaa jiraachuu caalii namni birrii barbaada. Biyya arabaa qofaan keenya garuu achitti ji'a waan birriin argatamuuf namni achuma jiraachuu irratti xiyyeeffata achi deemuu irratti xiyyeeffata. Jiraadheera kan mamni naa bishaan. Marabbina jiraachuu jiraadheen jiru. Inni uffitee ati? Inni uffitee si jibbisiisee si salachee? Ishi ati amma namoota biyya namaa kana dhufanii jechuudha. Xiqqoo jiraatanii biyya arabaatti deemuuf cinqaman maaltu sitti dhaga'ama? Yaane maal dhaamtaaf yaane namni baay'een amma yoo biyya arabaa hin taane akka waan jiraachuu hin dandeenye nyaatee buluu hin dandeenye takkatti fudhata. Warra karoorfateeru. Rabbi yaada karoora keessan aguutuun jira. Warra immoo bakka akkasumatti hin jiran biyya arabaa gaarii fakkaatee dhaquu fedhan. Biyya keessan jiraadhaa. Ati maaf jibbite qoy biyya arabaa yaane? Biyya arabaatti firidamee hin qabdu. Daladdee farankaa fidda malee. Firidamee hin qabdu. Gammachuun argattu jechuudha. Gammachuun argattu. Addunyaa hamaa wanti inni barbaadu inni guddaan gammachuu bakka. Shaayiin baay'ee mi'oofti wallahi dhugaa dubbachuu fi biyya arabaa gaafa jirru gabbaanee qilleensaan fudhannu sa'aatii 24 kooshiina namaa keessaa osoon ummana isaanii keessa teenyu bakka bashannanaa dhaqanii amma jiraatanii deebi'u. Itu nun achi teenyu tamaarii dhaqxee ijoolleen isaanii waggaa meeqa geessi itu nun achi teenyu eebbifamti waan meeqa baqannu sa'aatii 24 kooshiinaa keessaa maal naan jedhu maaltu badee maaliin dogoggoraa waa hedduu isaabaa jechuudha sa'aatii 24 isaabaa jiraachuudha gola namaa keessa garuu gaafa biyya kee keessa jiraattu dhuguma akka jette anammoo wallaahi kun bakka magariisa bakka bareedaa kana dhufee arguun kiyya anaaf baay'ee takka bakka waan dhiiga kiyya naaf dabaluuf anatti fakkaata gammachuu akkasii arguun kiyya bakka magariisaa kana dhuftee daawwattee
asitti bashannantee nama jaallattu wajjin yaada wal jijjiirtee galtaa jechuudha. Innaa hunda keessanuu rabbi kanaan isin haa ga'u. Ani dhugaa dubbachuuf isuma madaaluuf hin jedhes ta'uu danda'a yookiin immoo deemuun barbaades ta'uu danda'a. Nama akkamii akka hin ta'e isinis beektu. Yoo rabbi riskii namaaf banee biyya arabaa bichaa miti jireenya dhugumatti. Asittis namni hojjetee jijjiirame hedduu jira. Akkas jedhee yaadu. Kun sii ta'a miti yaadni kun. Maaliif? Isuma jetti namatti kennu isaa jetti namatti kennu. Asitti uumamee akka ta'e kennan jiraata. Haata amma bakka bilbila ilaalaa naasa'i miira keessaa bahiitime miira gammachuu naasa'i sidas miira aarii keessa oolte amma saaraa jirtu. Amma dhiisaa. Amma dhiifteetta dhibbarraa dhibba. Amma dhiisaa erga deemsa kennaan dhiisaa. Ikkuma deemsa yooti naaf eeyyamte malee deemuu hin danda'u. Amma eenyu wajjin jiraadhaa jedhee jira. Isa beekeeraa bari yooti naaf eeyyamte malee ani biyya arabaan deemu. Isa yommuu yooti dhaqii achitti na fuudhii waliin dalagannaa jette deemuu hin danda'a. Isuma yommuu ani tarii si fatanuuf hin jedheen ta'a. Ani gaafa biyya arabaa jiru. Fatanaa akkasii ta'uu qabu. Maaliif beektaa? Ani hawwannan maatii kiyya dhiisattaa jiru. Maatii kiyya irratti filadhee waan ta'eef wajjin jiraanne irratti waan ta'eef akkasuma yaada akkasii kana yeroo xiqqaatu miira ajaa'iba kana mul'ata. Ani gaafa biyya arabaa jiru wallahi nama akkamiin ture yoon katamaa jiraachuu dadhabe baadiyyaatti galeen jiraadha malee yeroo ammaa kanatti biyya arabaatti hin deemudha murtoon kiyya jechuudha. Maaliif ammas immoo nan deema jedhee murteessine yookiin waan an dubbadheef waan rabbi qofaa ta'uu beeka yookiin isuma fatanuuf maaliif gizee takka dhiiruma fatanuun iyyuu gaariidha sii galee hagamta kana jaallata dhugaa jechuuf arabii kan koo bultii 20 taa'ennaan tikeetti naaf kuttaniidha walii galteen keenya. Bultii 20 yoon ta'a tikeetti naaf kuttanidha. An bultii 20 ga'ennaan na gaafatanii jechuudha. Bakka ani immoo tarii yeroo jarri na gaafatanitti miira akkamii qaba akkan deemee dalaguu barbaada moo dhuguma na jaallata haaluma waan hunda namaan qixxaanne kana keessayyuu anaa wajjin taa'uu barbaada isa jedhutu natti dhagaamennaan isa fatanii jechuudha. Ammas taanaan ani wallahi yoon jireenya katamaa dadhabe murtoon kiyyaa baadiyyaatti galee jiraachuudha malee biyya arabaatti deebi'u miti. Jechuun biyya kee keessatti gaddas gammachuus waa hunda in hirmaata jechuudha. Maatii kee argitaa in gammaddaa waa hunda irratti hirmaata jechuudha. Akkasitti gadi baatee qilleensa fudhattaa yoo dadhabde yoo dhukkubsatte hin ciiftaa. Mana namaa keessa garuu wanti kun hundiyyuu hin jiru jechuudha. Sa'aatii ishee qabdu hojiin dabarsuu dhukkubsachaa hojjechuu. Ani biyya arabaa yeroo hojjedhutti gaafan darajirra ol ba'uu dadhabee daa'imeef haa jira wallahi billahi gaafan garaa qabadhee akkatti muka qabadhee deemeef haa jira. Maaliif amiriidhaan namni kamuun dhukkuba gaafa dhukkubde nan dhukkuba jettee ciisuu hin dandeessu. Dhukkubde fayyaa qabaatte gadda qabaatte dirqama hojjettaa waqa kana jira. Innis nama biyya namaa tureedha jireenya biyya namaa argeera araba jala hojjechaa ture inni nama sudii ture galeedha sinii galee kanaaf waa'ee jireenya biyya namaa arginee jirra. Isuma fatanuuf hin jedhee malee ani nama as keessatti jireenya gaariilee jiraachuu baadhu gad dhaabbadhee haga tokko jiraadhee namaaf fakkeenya ta'e namni na laallatee akka galuullee fedha. Yeroo namni agalu jedhu mukti shaayii kee dhugaa jirta boqqolloo nyaachuun ni himnetu. Amma arabicha bilookii godhu. Arabicha bilookii godhu maal dirqiin nu fe'asii na fuudha. Dirqiin nu fe'asii na fuudhu ko. Maaliif? Suwaasuu waan danda'u. Laa wallahi na waswaasu ani birriirraas. Birrii faan sii dabaleedha. Birriin sii dabala yoo namaan jedhan garuu inni na waswaaseef hin deeman. Innaa akkasii jechuun barbaada. Sa'aatii 24 ashkarii namaa ta'anii qalbiin namaa kun sa'aatii 24 isaa bacinqillaatidha biyya namaa keessa gaafa jiru. Asitti garuu agabuun bulu. Kana yoo waliin nyaatan hin jiraatu. Wallahi. Boqqolloo namni. Jaalalli jiraannaa. Jaalalli jiraannaa. Tokkummaan jiraannaa. Maaliif jiraachuu Akka nyaata iyyuu bulu. Rizqi rabbiif fidee wallahi. Rizqi rabbi qaba namni muslima ta'e rabbitti nama tokko. Wallahi rabbitti deebi'ee kadhannaa. Waan isa nyaachisu waan isa obaasu. Yoo namni agabu waliin bulu. Akkatti jiraatu. Nyaanni bishaan rabbuma agabu waliin bulu namoota nu godii nama meeqatu immoo jiru nama qaansiraa hojjetanii mana kiraa caccabduu tokko kiyya ta'a ilmaan isaanii guddifatu keeshaa baatanii kuntaala baatanii miidhamaa oolanii galanii immoo ilmoo isaanii ittiin guddifatu mana kiraa kaffalatu. Waa tokko jira. Ilmoo maa jedhan beektaa?
inni fayyaa qabu yaani isa fayyaa hin qabne ilaali Fayyaa fidee fidishin dabala. isa fayyaa hin qabne itti galee